obboleessaane Yehoomna dargaate qonna biyya geessaane. Akkam jirtu yaa obboleessanii jedha. Nuti immoo akkam jirtu yaa obboleewwan yaa obboleettolii isiniin jenna. Daawwattoota keenya har'a wallee keenya keessatti nuti saboottan aadaa walloo kamisee beeksisuudhaan akkasumas weeddisuun sirbuun shubbisuun kan beekamu weellisaa tokko faana turmaa taasisuudhaaf jenna. Weellisaan kun naannoo bara 1980 keessa wayita baandiin biiftuu Oromiyaa hundaa'u kan hundeesse keessaas nam tokko. Kanaan alas naannoo Amaaraatti godina addaa Oromiyaa kan taate sirba aadaa walloo yookaan kamisee beeksisuudhaanis hangafummaan ni beekama. Isa faana turmaa taasisuudhaaf jenna. Nu faana bu'aa. Lafa eebbifamaa lokoo kan magarsu asheeta arfaasaa kana akka minniisu. Kana jechuun burqaan bareedinaa maddisaa hin gogu. Lafti sun immoo laftitti achitti magarsuun lafti magarsuun tokkoffaa eebbifamaadha. Eebbifamaadha jechuun waan kennaniif magarsa. Dhalli namaas akkis naannoo sanatti akka biqiltuus ilaali. Bareedina sanis ilaali. Sanyii namaa sanyiin naannoo sanaa akka sanatti ilaalama. Lafti isaa lafa eebbifamaadha. Ijoolleen lokoodha. Bareeddii bifaanis magaallis diimtuunis gurraattiinis waan irraa wanni achi kaaftee gattu hin jiru. Hundi isaa fudhatama qaba. Mee'ittaan sudhaan ma walaloo kee keessatti gaara jaaloo jala burqaan hin dhaabbatu jette iftuu nyaala kuulaa kan magaalleef diimtu jette. Maani kun? Gaara jaaloo jala burqaan hin dhaabbatu jechuun gaarri sun akka gaara guddaatti fudhanne yoo immoo gara akka barreeffamatti kan laallu sun gaarri sun ummata bal'aa naannoo walloo Oromoo walloo ibsa. Baay'ee gaarri jaaloon jedhamus hin jira. Gaara san jala bishaan maddi jira. Akka sanatti fudhan. Maddi sun hin gogu. Dhaloonnis hin gogu jechuudha. Kanaaf haala san ibsuudhaaf barbaanne. Iftuu nyaara kuulaa magaalleef diimtu. Magaalas diimtuus gurraattis wooma achi uumtu hundi ittiin uumama. Sun hundi immoo bareedina naannoo sanaati. Bareedina naannoo sun ibsuu danda'u hunda ni burqisiisaa jechuudha. Gaarri guddaa sana immoo akkamitti fakkeessine uummata guddaa sana fakkeessine. Burqaan sun immoo burqaa uummataati. Akkasitti hin fakkeessa. Gongoo baqaarinee yommuu loon tiksinu na fuuldura deemaa yeroo wal dhokannu maayinni walloo kana keessatti kan laaluuf yaadaan innaa oduuba milaadha challiserraata kophaa kan dubbaadha gongoo baqaarinee yommuu loon tiksinu na fuuldura deemaa yeroo wal dhokannu. Gongoobni gaara lafa loon itti tiksinudha. Bakka sanatti loon bobbaafteeti kan jaalalli ittiin jalqabamu naannoo sanatti jechuudha. Shamarranii fi dargaggeessi achitti wal argaa. Achitti maali akkamitti wal argaa? Shamarran qoraan cabsuu bobbaati. Qoraan cabsuudhaaf gaafa bobbaatu dargaggeessinis waliin bobbaa. Naannoo sanatti qoraan cabsanii fi shamarran sanaaf ba'aa isaanii eegan guuttataniin booda ni kaawwatu. Amma qoraan sun eega cabsanii ba'aa isaanii guuttatanii hidhanii lafa kaa'atu. Isa booda baala muratanii baala afatanii baala san jala ta'anii in taphatu jechuudha. Ni haasa'u jechuudha. Tapha adda addaa haasa'u in taphatu. Kanaaf achimmoon maal ta'a tapha ijoollummaatti wal dhokatu. Dhokanneeti tokko tokkoon ari'a tokko tokkoon akkasiin isaan ijoollummaa sana ibsuudhaaf yeroo wal dhokannu sanantu natti dhufee yeroo horii bobbaafnu sanaa fi bakka sanatti dhaqnee taphannu sun dhokanneefaa taphannu sun natti dhufee isatu amma narraa naanneefa gara duubaatti na fudhatee jechuudha. Amma kiliippii kana irratti wantan argu
uffata aadaa wayii bullukkoo uffatanii bullukkoo sana fuudhan immoo nan arga. Amma bakka tokko tokkotti qabdoo jedhama. Gaarayyuu jedhama naannoo sanatti. Gaarayyuu ishee yookiin jaalallee ishee wajjin kan ittiin taphatamu. Maal gaabii uffatanii haguuggatanii taphatu. Dhungoon jira wal dhungatu jechuudha. Kan biraa waa tokko kan biraa dhungootiin ala taphachuutiin ala kan wanni achi keessatti dogongorri uumamu takkaan hin jiru. Kanaaf riskii fudhataa kan isin jedhi gaarayyuun ishee. Harkatti waa yoo isheen si keessu wayii argina achitatti harkatti waa wayii gaafa gootu maayini harkatti wanti kaatamu sun. Dhiirri dirmeen godhatu dirmee yookiin ambaar jechuudha. Yookiin immoo maal jedhama gumeen jedha. Gumeen kan shamarranidha. Kuni isaaf kan kennite kennaadha jechuudha. Kennaan sun maali? Kennaa jaalalaati. Kennaa jaalalaa ibsuudhaaf akka isheen isa jaalattu ijoollummaa keessatti akka isaan taphachaa dabarsan ijoollummaan taphaan akkamitti jaalalli akka itti uumamu eessatti uumama maaliif uumama akkamitti uumama kana shamarranis dhiirri qofa miti kan kennu dargaggeessa qofa miti kan kennu shamarranis hin kenniti. Shonkora kamisee lookoo kichuu jaallatamtuu lookoo ka jettis walaloo kana keessatti ilaaluu dandeenya. Maali shonkorri kamisee maali kichuun kun? Shonkora kamisee kichuu jaallatamtuu kichuun sun namaaf akka shonkoraatti hin fudhatamu. Ishee ibsuun barbaannu shonkora ibsuun barbaanneen. Shonkora sun ta'in shonkorri sun hin mi'a. Intalli sunis akka shonkora sanatti mi'oofti. Garummoon kichuudha mucayyoon sun. Kichuudha guddattuudha. Baatuudha. Kanaaf fuuldura eessa akka geessus hin beekamu. Atis kan jaalattu kichuu sana jaalatta. Jaalala kee kan ibsuu dandeessu kichuu sanaaf ibsite. Anis kan inni ibsuu barbaade kichittuu mucayyoo sanaaf hin ibsuu barbaade. Kichuu jaalatamtu akka shonkoraatti osoo hin ta'in akka intala sanatti ibsuu barbaanne. Kichuun sun akkanaan fudhatamuu qabu. Intala kichuu sana ilaaluu barbaanne. Kanaaf kichuun sun intala san ibsa malee shonkoricha hin ibsu. Shonkora kamisee looko kichuu jaalatamtuu looko magaaltitti jillee looko shibaa bittuu da'amme biqiltuu gammoojjii looko sanyii filatamtuu looko qalbiina boojitee looko wiikonaaf kotuu da'amme. Intalli sun eessatti argamte? Jiille. Jiilleen eessa? Wallo. Si galee? Achi keessa ammoo bahaa biiftuun eessa? Jiille. Uummata Oromoo sana. Bahaa biiftuu jechuun uummanni Oromoo naannoo san jiru kamisee yoo argite baatee yoo jirte bahaa biiftuu jiru. Kanaaf intalli sun bahaa biiftuu keessatti biqilte jechuudha. Kana kan ibsu barbaada. Sanyii filatamaa kan jedhamu minaaniif. Sanyiin filatamaa jira nama keessa. Sanyii filatamtuu lookoo qalbiina boojite kan jedhee kaa'ee sanyiin filatamtuu sun immoo eessa dhaqa maqaan dheenye malee sanyiin sun sanyii eenyuti? Sanyii warqituuti. Warqituun eenyu? Warqituun filatamtuu Oromoo uummata naannooti. Jaalalaan qofa miti kan ibsamtu. Kan dhiira caaltu itti hanqata. Sanyiin filatamtuu qalbiina boojite kan hin jedhe gamtokkoon bagana naannoo sana dhaladhe anis bagana immoo saba sana wajjin hin guddadhe baguman achi nama san ta'e nama Oromoo naannoo sana ta'e ba'e. Kanaaf sanyii sun dhugaadhaaf sanyii filatamaadha. Maalirraan kan ka'e haga ammaatti aadaan isaa seenaan isaa afaan isaa duudhaan isaa makaa kan hin qabne qulqulluu akka bishaanii kana sirriitti ibsuu akka dandeenyu jedheetiin kanaaf hin kaa'uu barbaade. Kun immoo qabatamaadha kan jiruudha. Ammayyuu kan makaa hin qabne kan nama aadaa isaatiin boonu afaan isaatiin boonu duudhaa isaatiin boonu afaan aadaa fi seenaa isaa guddifachuudhaaf kan tattaafachaa jiru. Kana kaasuu barbaade. Bareedina naannoo uummata Oromoo shamarran walloodhaa ishee wajjin wal qabsiisnee kaasuudhaaf kanaaf barbaadame. Ani yaa maqaa ishee hin kaafne malee
namni hundi maaliif kaaftee jedhee yoo gaafate akkasiidhaan deebisuun hin waa hunda ifa baaftee himuun hin ta'u xinnoo wal dubbachiisuu danda'uu qaba akkaataa sanaan ilaalla akkuma sila shankora kichuu jennee kaafne sana wajjii walii gaafa laaltu dakas akkasumaan bu'aa gaafa deemtu waa hedduutu deema akkis inuu akka ati ibsuu dandeessu akka ati waa hedduu ilaaluu dandeessu akkasaa sanaan goonee uumnee kanaafin ibsuu danda'e addaamuun achi keessatti walaloota murtaan waloola yoo xinnaate bakka 2-3tti kan barreessee dhufee jira sunis walaloo sana akka inni cimsuu godheera. Waan jedhamuu qabu sana achitti maal jettu jedhetanii loqodii naannoo keessanii maal fakkaatee inni walii wajjin barreessachuudha akka isaaf galuu danda'utti. Haalli isaaf galuu cabsisa sagaleen isaa maal sana booda sakandii ittiin fudhanne jechuudha. Dafeetu yeedaloon isaa yeedalooma inni itti guddate aadaa isaati. Walaloon isaas akka sanatti qindeeffame kanaafuu maal sirra keessanii haala gaariidhaan keessa bahee jedhetanii fudhachuu danda'a. Amma waa'ee bareedina miidhagduu shamarran walloo waliin wal qabatee burtukaanaa waliin wal fakkeessitee sanyii waliin wal fakkeessitee mandariinaa waliin wal fakkeessitee wantoota taateewwan adda addaa kaasteetta. Dhumarratti maal goote amma naa gareera iccitii waa maraa gubbaa badhaafamte maal godhu kanarraa itti keessa. Maani kun dhumaati irratti waa hunda kana bareedinaas mi'ooftuus urgooftuus burtukaanaas dammaas maal jennee kaafnee dhufne biqiltuus jenne kana hunda qabannee gaafa dhufnee as geenyu maaliin guduunfama kan eenyuuti kun eessaa dhufe kennaa namaa miti kan kiisii keessaa baasee akka horiitti sii kennu miti kun wanni guddaan kan kennaa rabbiiti kennaan rabbiin kun immoo kan eenyuuti kan saati kanaaf maal goona rabbumarraa sii kenname ol godhee sii kaa'e bareedinaanis maaliinis waa hundaan seenaan namaa ol godhee kan sii kaa'e sun gararraa jechuun gubbaa jechuudha achirra kan sii kaa'e rabbumaaf kadhanna ammas yaa tolu fuulduraafis addaan hin citini kennaa rabbii kanaa wajjin wanni goonu hin qabnu kan saati isaan falminu jechuudha kennee kan irraan gogne kan qabu kan kennu isuma jenneeti gara isaatti garagallee jechuudha iccitiin kan saati lakkaa jennee akkaataa sanaan gudunfe. Maaliif caalsisee bareechee hundarra rabbiin jaalatee si kaa'ee garaarra amma naaf galeeraan icciitii wamaara gubbaa badhaafamtee maalgoo aduu kanarra gubbaa badhaafamtee maalgoo aduu kanarra. Shankora kamisee looko kichuu jaalatamtuu looko magaaltitti jillee looko shibaa bittuu dhamme biqiltuu gammoojjii looko sanyii filatamtuu looko qalbiina boojitee looko wiikonaaf kotuu dhamme. Shankora kamisee looko kichuu jaalatamtuu looko magaaltitti jillee looko shibaa bittuu dhamme biqiltuu gammoojjii looko sanyii filatamtuu looko qalbiina boojitee looko wiikonaaf kotuu dhamme.